Biyya argis biyya magaalaa Barmaadee Mutarayuudha. Ta'uutiin makiinaan adii hojii kan taasisan jedhamte isin beeku. Xilaa'uun Yaamii mootummaa miti kan qabu. Xilaa'uun Yaamii ofii koodhaan Hacaaluun gaafa ajjeefamu achiin turee jedhee nama poolisiitti deeme dubbata. Amsa Xilaa'uun Yaamiirraa akka hubannuttis gara mana isaatti osoo galuu konkolaataa keessaa bu'anii namoota Hacaaluu ajjeesan arge. Cinachi ko yommuu lafa ga'u waan rafuun se'a narrafee firrafne jechuufis ciisa koorran jira maqumaa fanciisa malarrafa miti gaaffii deebii dhabdeet makeessa marmarti. Kan taasisan jedhamte isin beeku. Nagara gaddabartee isaan booda makiinaan hojii dhufee mudaattiin ture. Mudaa shabatii kun biyya namni lama keessaa muhii makiinaa keessaa isaan bootee balbala bananii dhuunfaas. Dawri sebelah tujuan itu. Mana? Samboda kalau itu ya ni. Aku pernah tapi berasa ni, tapi berasa itu. Pernah tu. Berasa tu lagi. Nama orang tu bisa di. Boleh. Dan juga kawan wajib juga bertemu sama makinari dan orang dengan figure itu. Yang bukti pada kerana itu dan orang bana berani beli di sana. Yang bukti beli di sana dan orang bana ini. Satu bukti. Tapi nanti korporasi berani beri bukti itu juga ternyata ni ada. Injera korporasi. Terus dua. Xilaa'uun Yaamii mootummaa miti kan qabu. Xilaa'uun Yaamii ofii koodhaan Hacaaluun gaafa ajjeefamu achiin turee jedhee nama poolisiitti deeme. Malee poolisiin dhaqee barbaadee wanna tokko qabe miti. Xilaa'uun Yaamii Hacaaluun gaafa ajjeefamu bakka kanan jira jedhee nama ba'ee dubbata. Amsa Xilaa'uun Yaamiirraa akka hubannuttis gara mana isaatti osoo galuu konkolaataa keessaa bu'anii namoota Hacaaluu ajjeesan arge. Qaamni mootummaas egaa karaa ittiin dhugaa Hacaaluu haqa Hacaaluu kana awwaaluuf ittiin soqee barbaadaa kan ture ta'uu kan mul'isu yeroo dhumanni eeruu kennu kanatti qabuun isaanii maal agarsiisa? Akka Xilaa'uun Yaamii jedhetti Hacaaluun kan inni oofaa ture konkolaataa adii. Konkolaataa gurraacha Hacaaluutti karaa cufe. Konkolaataa gurraacha kana keessa namni lama ba'ee gara konkolaataa Hacaaluu dhufe. Balbala lamaan isaa namni inni tokko karaa laamroo teessee jirtu, namni inni tokko karaa Hacaaluun taa'ee jiru balbala banane. Namoonni ijaan reeffa Hacaaluu argan akka nutti himanitti miidhaan isaa kan bakka fagoo taa'amee yookaan karaa adda addaatiin meeshaan alaa dhukaafamee akka hin taanee fi wanti raawwate dhiyeenyarraa akka ta'e karaa adda addaatiin odeeffannoon qabatamaa ta'e nu gahaa ture. Gaaffilee fi yaadonni rogeeyyii miidiyaalee Oromoof aktiivistoota Oromoorraa burqus Hacaaluu kanneen ajjeesan akkamiin Laamroot Kamaaliin hin ajjeesiin hafan konkolaataa tokko keessa waliin turan ta'us Laamrootiin hin ajjeefne osoo Hacaaluun ajjeefamuu agarteetti. Kanas ni beeku namni ijaan argite kun
boru ragaa taatis jedhamee shakkuun ni danda'ama. Garuu haajaa ishee namni hin dhaqne dhiisanii deeman akkamitti maaliif? Isheenoo isaan waliin shira kanaaf daandii mijeessituu turte. Balbala bananii Hacaaluu bira ajjeesanii yookaan rasaasaan rukutanii Laamrootiin utuu hin tuqiin deemanii. Laamroot hin tuqamu. Namni nama ajjeesu tokko namni kamiyyuu taanaan nama utuuti ajjeestu namni bira taa'ee si ilaalaa jira taanaan maaliif nama si ilaalaa jiru sana dhiistee deemta? Nama ajjeesaa jirta, namni bira taa'ee jira, lamaan isaanii ajjeesuu dandeessa, garuu Hacaaluu duwwaa bira ajjeesee deema. Maaliif? Laamroot maaliif hin ajjeefamiin hafte? Gaaffii mataa isaa danda'e. Laamroot yeroo tokko mana murtiitti dhiyeessine erga jedhanii booda deebisanii waa'ee Laamroot wanti nuti dhageenye hin jiru. ሀጫሉ ሁንዴሳ ሲገደል አብራው የነበረችው ላምሮት ከማል ዛሬ ለአራተኛ ጊዜ ፍርድ ቤት ቀርባለች። erga namni ajjecha nama profaayilii guddaa qabu kana wajjin wal qabatee mana hidhaatti jiru yeroo sana bahee akkaawuntii feesbuukii isaa deaktiveet godhe jennee dubbachuudhaaf baay'ee nama rakkisa. Akkuma isiniin jedhe namni mucayyoo sana wajjin walitti dhiyaatu abbaan buddeenaa ishee obbo Yohaannis Mitikuu immoo hiriyyaa bara dheeraa kan obbo Dammallaash Gabramii ta'e. Wantoonni kun hundi shakkii adda addaa kan nama keessatti uuman ta'ee waan argineef qorannoo keenya ji'oota 5-6 darbaniif gochaa turreen waan adda addaa dhageenye jira. Waan adda addaa dhaga'uudhaaf deemna. Xilayee Yaamii Laamroot iddoo ajjecha sanatti argamte walitti dhufeenya Xilayee Yaamii wajjin ni qabdi. Xilayee Yaamii fi Laamroot wal qabsiisee qaamonni mootummaa maal jedhanii turan? Laamroot mana murtii deemtee waa'ee Xilayee Yaamii maal jettee turte? Mootummaanis Xilaawun Yaamii hidhee maaliif akka Jawaar faa obbo Baqqala Garbaa faa irratti akka ragaan bahamuuf barbaade? Jawaar Mahammadii fi obbo Baqqalan badii tokko malee gadda obboleessa isaanii ibsachuuf bahanii mana hiraarsaatti gidirfaman. Kunis maaliif kan inni ta'uu danda'e? Hamma irraattis ajjechaa Hacaaluuf murtiin osoo hin darbiin maaliif ture? Maaliif dhugaa dhiiga Hacaaluu dhoksan? Fedhiin isaan qaban maal ture? Yaa'u bakka baay'ee muddamanii makiinaa tolfatanii tuma deemu. Bakka makiina isaanis illee keessatti baay'ee muddamee kufee ture. Kufee ture makiinaan sun. Yaa'in beeku karaa inni akka dhufe. Jedhee maali? Yaa'u poolisiin dura waan walitti himee wanti argitan wanti Daltan hojii irraa deemti maadhaa jedhanii jedhan. Ani kanan argee kana edheetu kan itti himnaan yoo isaan kaanutu ajjeese ana rukute danda'ee fi Jawaar gammachuu haadha kan ergi jedhii dubbadhu jedhaniiti. Jawaar Mahammad Baqqalaa Garbaa gammachuu ayyaana jedhamu isaantu ergi konkolaataa dhufee barshiinaaf kennee konkolaataa sana agarsiisanii deemanii kanaaf irra rukute jedhanii. Isi gallattis nama barbaadde si jaalatti ergina akkasiitiif kenna nama barbaadde. Anjirani aku kana dinan naribani bayi dari bicara budan lagi. Mati kia orang rumah juga kami turun ada kiri boleh kiri kawan turun kana dari darah turun berarti. Ya bukan apa kaitan dari kalau kiri mati darah orang masalah mati kiri ada berjalan di sana. Dan ini apa kau nomor batas bikin jalan jadi. Ya mana mungkin ada ni anu mana biar kungkap buat ni karena negara anu nomor berdekana. Anu biar kumai ni Senugote Jimari fakar masjid tenan jalan gende be muda orina marah turani. Sambut mari kan musinjen menjadi nanjenani sambut dengan kan disani bakari bisa muda rangga sekolah piana irani sambut baca dan disani. Tahu ibu biar jadi makasih. Karaa dhugaan dhokotu soqaa turan Xilaawun Yaamii qabuun anatu ajjeese jedhame Jawaarii fi Koloneel Gammachuu xiyyeeffannoo mootummaan irratti taasifatee ture keessaa isaan tokko turan. Isaan irrattis ragaa akka inni ba'uuf gaafatamee ture. Maaliif
mootummaan Xilaawun Yaamiitti maxxansuu barbaade. Iddoo ajjecha Hacaaluutti raawwate kana wajjin wal qabsiisee wantoota ka'aa turan keessaa fi ajjecha Hacaaluutti wal qabsiisee mootummaan ibsa guyyaadhuma galgaluma ajjechaan Hacaaluu sun raawwate galgala sanirraa kaasee hanga ganamaatti ibsa mootummaan baasaa ture keessaa qorannoon tokko osoo hin taasifaminii fi iddoo yakkaa sanitti waan ture osoo waan tokko hin qoratamin ajjecha Hacaaluu adda bilisummaa Oromoo wajjin wal qabsiisuudhaaf yaalan. Adda bilisummaa Oromoo wajjin wal qabsiisuudhaaf yaalamuu irra darbameeti akka gaafii fi deebii OMN irra keessatti taasise keessatti OMN wajjin taasise keessatti adda bilisummaa addaan baasee Hacaaluun himatee fi nageenya isaatiif adda bilisummaa akka namoonni adda bilisummaa bilbilaa isa sodaachisan fakkeessanii dhiyeessan. Kun maaliif barbaachise? sodaachisa qaamoleen maqaa warri mootummaa maqaan shaneenna sodaachisa doodu keessa kutanii waan jedhan tokko dhagee ture. Hacaaluu waan shane jedhanii na biratti waan inni dubbachuu hin qabadhu. Qaamoleen gargaraa sodaachisu nallee dhuunfaan natti hima ture. Nayyoo akka dhuunfaatti dhufee na gorsa ture. Atis miidiyaa gubbaa fi gosa wallee hedduun sirraa qabuu dandeetti. Reeffi Hacaaluu gara hospitaala Phaawulositti geeffame achittis du'uunsaa mirkanaa'e. Akkuma ammaan dura namni yoo ajjeefamu qorannoon taasifamuuf gootni Oromoo Hacaaluu